الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الإسلام، obboleeyyan kiyya kan islaamaa kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mana isaa bareedaa keessatti walitti qabee, guyyaa jabaa bareedaa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka nuun jiru: ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا. Yaa ummata natti amantan, Rabbi dallee kakuu teessaniin godhinaa jedha. Dallee waan irraa kakattanii hin godhatinaa jedha Rabbiin. Akkana jechuun, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, kakuu dhorkaa taaterraa fagaadhaa jechuudha. Abaluu fi an walin dubbifnu jeetiin kakadha, abaluu fi abalu walitti araarsu jeetiin kakadha, abalutti waan gurguradhu jeetiin kakadha, abalurraa waan bitu jeetiin kakadha. Rabbi dallee waan irraa kakattanii, maqaa Rabbii dallee waan irraa kakattanii godhatinaa jedha. Maqaa Rabbii kawa hin gurgurattan hin godhatinaa jedha. Wallaahi, billaahi, akkanattiin hanqana naa kannanii dide, kammoo namni isaa kan hin jiraatin, namni waan sun gatii godhe kan jiraatin bar hanqanaan dide. Wallaahi, billaahi, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, wallaahi, billaahi hin heellee miti. Gurguraa bitiin adaba qaba, ahkaama qaba. Akka shari'aan islaamaa nuti ummata muslimaa, ummata Rabbi irraa waa kajeelu ogguu taanu, dalagaa teenya keessatti heera qaba. Dalagaan teenya, gurgurri keenya adaba qaba. Adabni gurguraa bitii, gurguraa bitii ogguu jennu bar dalaguma akkana ifiin dalayduu, obboleessa kiyya, bar ati ni dalayda. Dalagaa namni muslimaa dalagu dhoorkaa siitii miti. Nama muslimaa ogguu jennu namuma dalagatu, waa gurguratu, waa qotatu, ka naggadu, ka makiinaa oofu, ka qaraasisu, ka qara'u. Namni Rabbi qaraatii kophaa ka'ee sin jiru, gorsaa kophaa ka'ee sin jiru. Kanuma gorsu kanaatti naggadaas, qotaas, makiinaas oofaas. Namuma tokkoon Rabbiin addunyaas dalagi, diinis dalagi jee addunyaas dalagi. Nama tokko malee nama lamaa miti. Ka addunyaa dalagu ka kophaa, ka diin dalagu ka kophaa Rabbiin hin dubbatee jiru hin jiru. Nama addunyaas dalagu, diinis dalaga. Isin lachuu addunyaan kaadima diini. Gurguraa bitiin ahkaama qaba, adaba qaba. Tokkoffaa, السماحة في البيع. Gurgura keessan nama ati arjaa, nama laafaa ta'uudha. Ogguu waa bitatu nama kirikirii guddatu ta'uu dhabu. Ogguu waa gurguroo hagatii malee jiru ta'uu dhabu. Gatii sirrii moggaa lameen laalteeti waa gurguratta bar. Hanqana yoon bite hanqana na baasa jetteeti malee harka huddukkeeyseetuma sirra laala Rabbiin. Magaalaan sirraa mayti. Namni kun ni aaqiloomemma, bakka hunda gaafatee sirraa bita. Booda si jibba, sirraa maqa. Namni waan collorra calanqorra kishaa takka ammaa siin bitu, namni dhiisee tichii bita malee. Oggus sumaan nama yaase firraa yaafte. Nama eenyu sii fide? Rabbiin sii fide, ati sii firraa yaase. Rabbiin sii fideeti, ati firraa yaafte. Nama waa sirraa bitu qubsiisuu qabda, akhlaaqa toluu qabda, araa bareedaan qabachuu qabda nama maallaqaan sii deemu lala. السماحة في البيع. Lammaffaan, اتقاء الشبهات. Waan namarra wal fakkaaterra waan halaalii beeytu gurgurachuu, tasirra wal fakkaate dhiisuu, shubhaatarraa fagaachuu qabdi jecha. Sadaffaan, تحري الصدق وتجنب الكذب. Dhugaa eeggachuu, kijibarraa fakkaachuu lala. Dalagaa keessa dalagaan gariin kijiba malee hin taatuun shari'aa miti. Dalagaa jimaatis haa taatu, dalagaa biroo haa taatu, dhugaadhaatu barakaa fide. Dalagaa keessatti dhugaa irratti Rabbi wajjin. Aboo obboleessa kiyya, Rabbii maallaqa ganamuu sii kannu kana akkamii irraanfatte seme? Mee guyyaa boruu ati Rabbiin akkana sii fidee, dalagaa tan halaalaa fidee, baala gurraacha kana sirraa maallaqeessee. Ilmaan kee jalaa jiraachifattee manallee tolfattee akkana dhig jetta. Mee Rabbii kana guyyaa qiyaamaa, guyyaan qiyaamaa hoo guyyaa kana fakkaatu guyyaan qiyaamaa isa. Mee guyyaa sun if duuba deebii yaadi, obboleessa kiyya. Guyyaa sun if duuba deebii yaadi. Naggada guyyaa sunii maa irraanfattan irraanfatin. Dhugaa qabaadhu, kijiba irraa fagaadhu. Shanaffaan ijtinaabul halifil mamnuu'i. Kakuu kijibaa irraa dhoorkamu, kakuu dhoorkaa irraa fagaachuu. Wallaahi billaahi maarree maarree. Wallaahi maqaa eenyuti isa beeytaati. Maqaa eenyuti wallaahi kana dura barimee. Wallaahi billaahi tallaahin kun maqaa eenyuti. Maqaa Rabbii maallaqa sii fidu kanaati. Maqaa Rabbii dachiin dhaabbatu kanaati. Maqaa Rabbii samii sirraa ol qabee taa'u kanaati. Maqaa Rabbii aduu sii baase kanaati. Maqaa Rabbii aduu sii seensisu kanaati. Wallaahiin, billaahiin, tallaahiin maa heellee godhatte hoo? Maa taphattaan hoo? Rabbii kee sodaadhu. Gurgura keessa wallaahi billaahiin hin jiru. Sii ta'u bitadhu, kunoo gatiin sii hanqana. Yoo feetan rakkata biyu laala, kunoo katabii waan irra jira. Ta'uuf ni bitata, ta'uuf baatu ni dhiisa. Ka biraa sii fida. Silaa'u ati nama bakka biraa Rabbi haa dhaquu jee jalallee caca'iin sirraan fudhatuchi namichi sun dhiiseetuma deema malee. Duraan Rabbiin katabee namni hanqiqu warra abalu haa dhaqu, hanqiqu warra abalu haa dhaqu jee duraanuu dabarse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ammoo kanuma akkasitti dabarse sun rarraa laal ifiifirraa yoo yaafte immoo maasiyaan sirraa ariitii beeki. Hisaabaa baaftee harka huddukkeesse waan gurgurtu bakka tanaas eeggachuu qabna jecha. Jaaffaa, ol kaayachuurraa waan takka nabzul ihtikaar, waan namni nu gurguraa jiru ruuza dhabameemi manatti itti cufeetiin ogguu inni qaalaye gurguradha. Aboo ammoo gabbaasii gurgura, obboleessi kiyya. Tabaruu rabbumaa beekaa, waa atin beektu laala, obboleessi kiyya. Ihtikaara bar dhoorka, haraami ihtikaarri. Waan gandi nu gurguru jee akkana si jala jiru ol kaayachuun qolola horii illee maan taane, citaallee maan taane, waan magaalaan amma barbaadu nu gurguri jedhan ol kaayachuun haraam callaadha. Haraam callaa. Ol kaayachuu irraa fagaachuu qabdi jechuun, obboleessi kiyya. Kanaaf adaba gurguraa, adaba bitii kana hunda eeggachuutu shari'aadha. Rabbiitu dubbatee waanuu miti. Qur'aana hadiisaa dubbatee, Rabbii keenya dubbatee. وأحل الله البيع وحرم الربا. عبد الناصر ما dubbate. وأحل الله البيع وحرم الربا. Suuraa Baqaraa dhaqee ilaali. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, adabni gurguraa, adabni bitii torbaffaan takhyiirul acwaan, shariika maratachuu. Nama hundaa wajjin hin dalaganii bara. Nama hojii dalaydu firraa laaluu bara. Namni gariin hattuu deema. Namatti waa gati argituus firraa laale, gariin hattuu deema. Atillee hattuun ta'in. Amantii yoo qabaatte, namni hatti bituu fi karraa gurguru wal amanuu, maamila isaatii wajjin wal amantuu, wal amantii, gargaarsa nama isa gargaaru, nama akkasii maratatu qaba. Namni si gargaaru kun akkuma daanyaati bar. Namni tokko nama fokkotaan si jala yoo jiraate si darbaa bar, si balleessa. Nama if malee nama biroo hin beekne yoo ta'e, itti aanaan kee nama akkasii taanan bakkaa si qaarsa, dalagaa teessutu duraa balleessa jechuudha. Saddeetaffaan أن يتحلى بالقناعة ويجتنب الجشع. Amanfatiinsa qabaachuu qabna. Bolola irraa fagaachuu qabna. Ammaan warra dura kute kana dhaqqabaa yoo jette, halkanii guyyaan dalaga, bolola hin bololin, obboleessa kiyya. Warri bolole hundi ni kutanii bara. Mee abbootiin teenya eessa jiran, warri nu dura ganda kana ganda godhee? Manneen asii jajjaarratee magaalaa tana godhe har'a eessa jiran? Nu cufti ilmaan nama dhumee manni keessa galu jirru mana namni keessaa dhume, gandi nuti irratti dalagachuu jirru ganda nama dhume, lala karaan nuti yaa'u jiru karaa nama dhumeeti. Kanaaf hin bololin, hedduu qana'aa qabaadhu. Wallaahi Rabbiin siif kanna. Rabbii kiyya jettee Rabbii keetii amannaan siif kanna. Dhakaa gurguri yoo feete, biyyee gurguri, Rabbi barakaa keessa sii kaaya Rabbiin. Rabbii keetii wajjin hariiroo tee jabeessi, diin kee jabeessi, qana'aa qabaadhu, haraam irraa fagaadhu, halaal kee barbaadi, namaan miidha jetteen deemin, qalbiin tee saliima sadri, qomti tee nagee haa taatu nama miidhuurraa, nama hatuurraa, nama daguurraa, waan namaa nyaachuurraa nagee takkittuma tee barbaaduu malee. Rabbiin siif kanna, siif kanna, wamaa kaana ataa'u rabbika mahzuuraa. Nama dhoorken qabu, shanyiin ittiin kannu jee Rabbiin hin jirtu. Shanyii hundatti wamaa kaana ataa'u rabbika mahzuuraa. Abbuma barbaade hundaniin kannaaf Rabbi waan jee jiru jecha Rabbiin kee siif kanna. Abaluun qabu ija takkaan nama laala, aadila atummaan masmara kee tolfadhu malee Rabbiin siif kanna. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.